እንደዚህ ነው የኦሮሞ culture፣ እንደዚህ ነው። ቆንጆዎች በጣም ነው የምወዳችሁ። Jirtuu magaalaan koodeetiyyaa, yaa jaalala ijoollummaa kan biyyaa. Waan ammas arguun koo waan hin oolle, nan dhabe dachiirra kan si caale, waan na dhukkubus waan na wallaale, gajjadee gafeera lafa laale. Bakkalchi dhugaama mul'achaara, barri dukkanaa suni dabreera, beekan taphatee natti dhiyaata, harkee firri koosuma jibboota, lafti yaa fagaatu, rakkina gammaatu, anaaf si argachuu ragamtuun caalu, rabboo jedhee kullee togalliin oolu, qopheechi bakkeen bulu. Egaa togalliin oolu, kalloo togalliin oolu, asii fi achi ilaalu, dhabeera kan si caalu. Yaa nafxanyaa badduu, yaa sirna waraarii naashininna, jaalattee jibbitus mootummaan Jawaarii naashinin, mootummaa nuuf ta'u inuma jaarrannaa naashinin, saba hayyuu taanee akkamiin gabroomna? Hin gabroomnu naashinin. Ara naashininna inday naashininna naashinin, ara naashininna inday naashininna naashinin. Yaa Abiyyi Ahmad, yaa kamataa doomaa naashinin, addunyaan si jibbee kana shakkiin humaa naashinin. Shimallis Abdiisa isa garaa riiqaa naashinin, garaa isaatiif malee yoom Oromoof dhiigaa naashinin. Ara naashininna inday naashininna naashinin, Oromoon bilisaa warqii itti marraa naashinin, nafxanyaan Amaaraa difeerratti harraa naashinin. Ara naashininna inday naashininna naashinin, kaafaawwan bilisaa warqii itti marraa naashinin, biltiginnaan darsaa difeerratti harraa. Gola icciitii koon godheensi muudadhee, waan onnee koo keessaa baasee sitti madhee, jaalalan sharafiin dhugaan si gaafata, an jaalala keetii ta'eera maraata. Onnee koo na dararte, urjii koo maanattaatte, sammuu koo dhabde furtee, maal summii natti hotte? Kirkira onnee koo miidhaa jaalala kee, na jaalattan se'eedha fagoodha garaan kee, lubbuu taati malee urjii koo sin dhabu, jiraachuu si malee naafoo hiikan qabu. ለብልጽግና ፓርቲ እና የነፍጠኞች ፓርቲ ማለት ነው። ለእነሱ share ያድርጉልኝ። ጃልመሮ ማለት ነው። አልሞትም አለ የእኛ ጀግና፣ ገና 1000 ዓመት ይኖራል። ገና ያጠፋቸዋል። እናንተ ዲቃላዎች ኦሮሚያ ውስጥ ያሉትና ነፍጠኞቹ ማለት ነው። ገና ነው የሚያጠፋቸው፣ ያጠፋቸዋል ማለት ነው። ስለዚህ የእኛ ጀግና ማለት ነው ጃልመሮ አለ። ፈርታችሁ ነው፣ እናውቃቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ share አድርጉልኝ። ቆማጣ የነፍጠኛ ቆማጣዎች። Gola icciitii koon godheensi muudadhee, waan onnee koo keessaa baasee sitti madhee, jaalalan sharafiin dhugaan si gaafata, an jaalala keetii ta'eera maraata. Onnee koo na dararte, urjii koo maanattaatte, sammuu koo dhabde furtee, maal summii natti hotte? Kirkira onnee koo miidhaa jaalala kee, na jaalattan se'eedha fagoodha garaan kee, lubbuu taati malee urjii koo sin dhabu, jiraachuu si malee naafoo hiikan qabu. Haaya ashamaa ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Nagaa qabdanii? Baga nagaa taatanii. Dubartiin meeqa akka gurbaa kana irraa ammaan tana asirratti gurbaan kana natti fide akka jettu abdiin qabaa. Gurbaa qashtii kana namni beektan koomentii jalatti naaf barreessaa. Gurbaan koo gurbaa Oromoo qashtii kana namni beektan koomentii jalatti naaf barreessaan isiniin jaa. Warri hin beekne, warri beektan badhaasa qabdan. Akkasumatti warri hin beekne immoo qixaaxa guddaa qabdanii. Kanaafuu gurbaan kun sirba ajaa'ibaa, sirba Mandeellaa Oromoo jiru qabatee guyyaa gabaabaa keessatti isiniif dhufuuf, isin biraan gahuuf waa hundaa'u xumuratee jira, qophii hunda fixee jira. Kanaafuu warri gurbaa kana beektan koomentii jalatti naaf kennaa. Yuutuubni isaa ammoo Sooniinaaf Aadam, Sooniinaaf Aadam maal jedhan akkas jaa. Warri hin beeknes kasaaraa keessa jirtanii, qixaaxa qabdanii. Warri beektan ammoo badhaasa addaa qabdanii. Mucaa qashtii kana. Haya ashamaa ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Nagaa qabdanii? Baga nagaa taatanii. Gurbaa qashtii kana ammas ha ajaa'ibaa kana isinii qabee fideetiin jira. Warri shamarranii gurbaa kanas akka jaalalaan irraa maraattan, takkiinuu akka sirbinni isaa jaalala ajaa'ibaa keessa isin dhaqee isin maraachuu jiru abdii qabna. Ammallee sirba ajaa'ibaa, sirba jaalalaa, sirba ajaa'ibaa "Sukkareeti" jettu qabatee guyyaa lamaan kana, torbaan kana keessa isin biraan gahuudhaaf qophii isaa hunda xumuratee jira. Yuutuubni isaa Arti Faraan Baddeessaa jala seentanii akka subscribe gootanii fi hordoftaniin isiniin ja'aaf. Shaarukaan Oromoodhaa katee kiyya ajaa'ibaa, kiyyaa qashtii, ka uffatu uffanni irraa miidhagu. Mee warri as jalatti isa jaalattan yaada keessan as jalatti akka kannattaniin isiniin ja'a. Kanaafuu sirba ajaa'ibaa mi'aawaa kana isinii qabee dhufu jira. Subscribe YouTube isaa jala seenaa, Arti Faraan Baddeessaa jala seenaa, subscribe godhaaf isiniin ja'a. Warri ammoo jaalalaan isin maraachan as jalatti furmaanni ni jira. Dubbuma jara kanaa dhaggeeffadhaa mee yaa uummata. Ani Itoophiyaan hin jirtu tanaaf ija Itoophiyaa የለችም ስንል ለዚህ ነው። በውሸት የተሞላች ኢትዮጵያ ማለት ነው። Dhaggeeffadhaa mee uummata kijibaa kana. የኦነግ ሸኔ ጃልማሮ የኩምሳ ድሪባ በቄለም ወለጋ ሲታከሙ ፖሊሶቹም ውሸታሞች ናቸው እንዳሉ፣ ውሸታሞች ናቸው ማለት ነው። አይ ውሸታቸው፣ አይ ውሸታቸው። አሁን እናንተ ነው ኢትዮጵያ እንትን የሚያደርጉ isinii biyya bulcha, amma uummanni biyya bulcha uummata kana, uummata kijibaa way kijiba keessan. በእናታችሁ Dhugaa rabbi hedduu na kofalchiisanii, hedduu na kofalchiisanii. Ajaa'iba, ajaa'iba, ajaa'iba ta'a Itoophiyaa tokko kijiba way kijiba keessan, ay ውሸታቸው. Aboo dhamaa. Za'aa meeqa fincaanta fincaan? Ilaa za'aa meeqa guutuun fincaanuma fincaan taati? Fincaanta sagaraa keessa namni sa'aa takka tura. Haa, maal jedhama? Meeshaa san dhiixee. Ilaa amma akkamitti meeshaan dhiqin? Haa, maal dhiqaa? Maal maqsa kun dhamaan? Ish. Magan. Isi waan si gaafadhu mana kana keessa aramoo si dhiirti. Ana gaa jaarsi. Ana dhiirtii dhamaa silaasiitu jaarsa ta'uu fedha. Ana dhiirtii dhamaa. Sanu akka dhiiraattiif lakkaawa dhamaan. Kana gaafa maraadheen heerume dhiira jee. Bismillaahi. Ish. Ana numaan dhiqaa wayyaa cufaa numaan dhiqaa mana kana keessa aramoo si tapha. Amma booda wallaahi Allah eeg. Amma booda wallaahi Allah eeg. Wannuma kana dhiqee irraa buute amma booda. Babbaroota yaa Oromoo akka leenca Wahan qooda gootonni keenya kaleessa Hakuudhaan mannu seenatu seena hadheessa yaa dhiiga koo wal jabeessa. Babbaroota yaa Oromoo akka leenca Wahan qooda gootonni keenya kaleessa Hakuudhaan mannu seenatu seena hadheessa yaa dhiiga koo wal jabeessa. Laboota laba baasee gubaa Ibiddiyoon qorra sodaadhaa sanyii lafa gubbaa buusanii Uma facaafate namuu hammata silaa barri hongee beelumaa korma lubbuu jiru.